intala fuudheen biyya galaafaniiti. Intala narkaa baasuutti akkasii godhe. Maqaa kiyya jecha fuudhee minaan jettu kana keessaa baas hamma viidiyoon sun ka'utti qoosaa maqaa kiyya dhaabe. Lee fuudhe wajjin hin galluu? Hin gal dura kaasisi deemi viidiyoo dhimmi atiif sirri leetii fi wallahi billahi tokkotuun yeroo dhiirri biraa si fuutee naannachumaan isinitti mana xonkolaan deema isinii jettan. Wallahi billahi yoo ati viidiyoo kanan kaasisni har'a sibiloo kaan rabbii keetti kakadhu. Waalaikum salaam. Doktor. Naam. Doktor. Minaga. Biqiltuu waama dhaggeeffadhaa. Biqiltuu. Wai. Yaa salaam, yaa salaam. Mee akkasiinitti waattu ilaalame rabbii fedhaati. Afurri kee addaan ati. Yoo malqiyaama waliin agarru baay'ee. Biqiltuu. Wai. Awwa akkanatti qabbaneeffattee akkamitti wayyee jettati wayi. Jechuun sila waan sila na barate ka. Meena waamiyaan ammoo. Qorata. Wayyee. Qoreeko. Balaan buuteetti. Wallahi balaan buuteetti. Uqsin billaa balaan buute. Mucaannoo ilaalaa jirti yoo na bar. Meesiin sadanuu godhaa meekaan abbaa irra bareeduun ilaala. Wallahi billahi. Isin lamaanuu sadan. Ani isaatis isin. Ani sa'aatii ol eeyyamte nama jaaladheef hin godha malee ol fuudhootu waan akkasitti godhi. Morgite godheedhaan oolanii gaccadhis. Faashinii si fakkaati moo akkana ta'a ooluun? Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Sababnummaa ati bakka deemtu hundatti dhalaa bareeddu natti asattiftuuf maali? Boru osoo mana keessatti illee asirri lafa jigee bira asirri lafa jisiteetti ati nama fiigee na himuudha. Wallahi dhugaadhaan jigee si jisee. Ababa sadii guys. Amma yoona jalaa jigsitee kaate. Maal haaraa jirti doktoriin haraa? Maal haaraa jirta doktoriin? Isaati amma kan obbolummaa isaan hawaati kan obbolummaa jennee akkas wal goonee haaraa jirti bara. La nu abbaara tolchu laallee barisan uyyuu maali waa biraan siifate. Barasin isin lalaara asin isin argaara bar habibti. Xayyib abbaara tolchu yaani akkas goone nama irra caalii libbii tolchu beeku laallee bas. Maal gochuu mul'istan asirratti? Rakkoo qabaa maayichuun kan walitti dhufe harka waan ta'eef. Tolchuu isaayyuu hin beeku baran sirriitti. Kan walitti dhufe harka waan ta'eef rakkoo qaba. Akkasii. Inshaa ta'u. Ati hoo qorata? Maal jette? Animu? Ansiin jechuun walleen isaadha. Amma ati wanti tokko siin galu laa nuti amma fakkeenyaaf isiin na barsiisaatti. Ani obboleessa isii waan ta'eef namni gaafa fuudhatti seenuu jedhee wayii barsiifama laala. Obboleessa irratti miti kan leenjaa. Dubbiin keessan kun baay'ee obbolummaan fakkaatu dhugaa rabbii dubbachuuf. Amma isin akka keetti na goyoomsuudha lammaffaa. Dheengaddaa mana keenya bira siin jee bar. Dhalaan takkittiin safara keenya mana ijaarrattu. Safara jaartoliin dullootii qofaa fi safara dhiironni qofti jirutti kan mana ijaarran. Keessattuu safara dhalaan bareedni jirtu safara keenya hin galtu tokko jedhe.
sinjed harda isitu dhiira ta'e moo sababbiinaati biqiltu yoo biiftuun deesse yoo deesse maal waa duute seeta moree har'a daanii har'a ol kaanii dalagatan diga dalagatti bar intalte maal rakkoo qabu kaatti dalay dumaa biraati bakka ciisteellee woxii dalagachuu dandeessa sababni ati waa'ee woxii isin har'a faatitu maal yoo galatoom sarratanyaan qaba galatoom yoo sidaa mallee taate biyya keessa sarratanyaa bitadha Oromoo safara isaan geessu sin jedhee bar dhalaa Oromoo safara isaan geessu. Ati Oromoo miti moo? Wani kun? Ani Oromoodha. No aadaa Oromoo maaf dagatte Oromoon. Ati Oromoodha goruu. Oromoon hammataadha xayyibu. Inshallah dhagaa diimaa ammadhu ati. Dhagai. Atamma jechuun sarratanyaa mana keessa bitadhellee yoo jarrin waa daladhu jechuun mana keessatti. I love you ta'u obbolummaadhaa mana keessa deemte. Sa'aatii sammuu cattiisanii illee dhumata amala kee waan of beekuuf. Love you ta'u obbolummaa qofedha akkanuma mana keessa deemte. Guyyaa lama bultee haadha ijoollee kiyya jahaan gara fuuldura. Mee godhi dhabdee. Meesiin sadanuu godhaa mee kan abbaa irra bareeduun ilaala. Wallaahi billaahi. Siin lamaanuu sada. Ani isaatii siisiin. Ani sa'aatii ol eeyyamte nama jaaladheef hin godha malee ol fuudhootu waan akkas. Biqiltuu godhi. Omar gite godheedhaan olii ni gachadhis. Faashinii si fakkaate moo akkana ta'a ooluun? Sababnummaa ati bakka deemtu hundatti dhalaa bareeddu natti as harkiftuuf maali? Takkaa mana keetti biqiltuuf moonetiin malee shamarran dhufanii haasaanii hin beekanu. Isaan kun lamaan immoo kanaaf kana. Mana kee ka TikTok irraan jennee bar mana kee kan lafa waliin jiraatu jedhaara. Maali sababa kee dhukkubsatteenii wayi doktor amma dhuftee shiimattee kan deeggartii seentu. Wallaahi uqsin billaahi moonetiin miidhaniitu natti fakkaata. Shunkurtii shan nyaachistanii? Shunkurtii shan yoom nyaatta sadi? Ana qaaraa shan na nyaachistanii bar. Ani garaacha fardaa qaba isinii fakkaadhe moo? Uqsin billaahi wallaahi billaahi obsi qoy. Miidhagtaa jireenya koo keessatti doktor eessa bulte eessa olte silkiin kee maaf biizii jedhe siin jedhee nan beekaa? Hin beektu. Ishi maamnaan jettati immoo eessa olte eessa bulte ana siin jaallatu moo situ nan jaallatu? Situ nan jaallatu. Wallaan si jibbee hin beeku. Dhugaa dubbachuuf baasee hin dubbadhu garuu si jibbees hin beeku sin jibba hidhees yaadus. Okay. Isuma kana iyyuu obboleettiin hin jedhee bakka buliittiin isa dhaabii cufadhee haboo silkii sirraa wayi sirraa haboo wayi dammoo na dhagi takkii anammas taanaan sitti meera laal obboleetti jedhu kana hin fayyadamin dura osoo obboleetti jennee waliin dhufneeti waggaa agana obboleetti jennee wajjii haasofneeti rakkoo hin jiru. Eessaa fidde jecha obboleetti dhugan kaleessarra. Kaleessa baay'isawee viidiyoo shirnarra godhan. Wallaggitti, Jimmitti, Arsitti maalii jettu kana TikTokii kee erga fayyadamu. Firiidamiin anan baruuf hin dhabaadha bara. Yoon